Amantiin waaqeffannaa amantii uummata gurraacha Afrikaa yookaan uummata Oromoo keessaa dhalattee fi amantii duudhaa, afaan, seenaa fi qaroomina sabichaas tiksaa waaltina tokkoon jiraachisaa turte ta'uun seenaan ni mirkaneessa. Haa ta'u malee dhiibbaa jaarraa hedduuf amanticha irra gahaa tureen amantiin waaqeffannaa cabuun sirnoota amantiin waaqeffannaa hin qabneen wal fakkeeffamuun silaa biyyi baddeem takka takkee irriba dhabdeef biyyi hafte akkuma jedhamu manguddoonni Oromoo barnoota amantii waaqeffannaa of harkaa qaban harsaa fi dadhabbii dheertuu booda jaarmiyaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa jedhamu hundeessan. Dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaas hundeeffama isaa booda waaltina tokkoon amantii waaqeffannaa gaggeessuu eegale. Galanni ayyaana abbaa Oromoo haa ga'uuti dhaabbata har'a ijaarree walgeenyas jiru kanaan walitti qabamnee aadaa kana deebannee of taanee galmoota bal'aa keessatti barsiisuu kan dandeenye bakka irraa banne beekuudhaan jechuudha. Kanaaf dhaabbanni keenya bakka irraa uummanni Oromoo aadaa ofiitirraa uumaa isaatti irratti jal'ate san wal agarsiisee bakka sanatti bu'uura sanitti yoo deebine of taanee wal taanee abbaa waan keenyaa ta'uu dandeenya. Dhaabbatichis hojimaata isaa saffisiisuuf caasaa isaa diriirfatee giddugaloota 5 hundeesse. Isaanis giddugala bahaa, giddugala lixaa, giddugala kaabaa, giddugala kibbaa fi giddugala giddugaleessaa yoo ta'an giddugaloonnis wiirtulee hundeessan. Wiirtuleenis koonyaalee hundeessan. Koonyaaleen ammoo caasaa galmatti aanee hojimaata amantii waaqeffannaa hojjetu ta'ee lafa kaa'ame. Nutis guyyaa har'aa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa giddugala giddugaleessaa wiirtuu Finfinnee fi naannawaa Finfinnee koonyaa Qarsaatti kan argamu galma amantii waaqeffannaa Tulluu Ilaala Leemman irratti hundaa'uun dookumantarii hojjenne qabna nu hordofaa. Galmi Tulluu Ilaala Leemman waxabajjii 23 bara 2022 sochii babal'ina amantii waaqeffannaatiin hundeeffame. Hundeeffamuu galma kanaatiin dura sochiin hawaasni magaalaa Leemman aadaa fi duudhaa uummata Oromoo lafa qabsiisuuf taasisaa ture waan laayyoo miti. Sochiin kun jabaachaa deemuun hawaasni walitti dhufee waliin marii eegale. Haa ta'u malee wanti hawaasa tokko jireenya guutuu jiraachisuu danda'u amantiidha. Amantiin ammoo dhimma barnootaa, fayyaa, diinagdee fi walumaa galatti jireenya saba tokkoo kan tolchituudha. Amantiin waaqeffannaa erga hawaasa kanarraa cabee jaarraa hedduu waan lakkoofsiseef hawaasichi kaka'umsa waan ofiitiin jiraachuuf qabu malee barnoota amantii waaqeffannaa of harkaa hin qabu ture. Hawaasni kun of dhabuun sirnoota kufaatii hawaasa kanaatiin booda itti dhufan hedduu kan isaa se'ee ittiin jiraachuu eegale. Hawaasni keenyallee silaa sagantaa isaa eega dhabe ture waan jiruufi hubannaan hawaasni kun qabu sagantaa warra abbaa Oromoo kana osoo hin ta'ini sagantuma silaa alagaan isa barsiise san of keessaa qabaa jechuudha. Hawaasa kana keessaayis adeemsa keessa namoonni muraasni sirnoonni ittiin walitti qabaman kun sirnuma sagantaa alagaa ta'uu hubachaa dhufan. Waldiddaa san keessa turre egaa nuyi barnoota silaa warri abbaa Oromoo qabu kana dhaloota keenyan geenye nullee barnoota kanaan jiraachuu jireenya silaa warri abbaa Oromoon kaleessa qabaatu jaalalaan walitti quufinsa walitti amanuudhaan hawaasummaa gaarii qabaatanii jaalalaan waliin jiraatan ijaaruudhaaf sochii waan godhaa turree fi kanumarraa ka'uun galmoota amantii waaqeffannaa barnoonni amantii itti baratamu iyyaafachuun gara galma malkaa Roobalee aanaa Sooddoo Daaccii fi galma malkaa Awaash kan aanaa Sabbataa hawaasitti argamu dhaquun barnoota amantii waaqeffannaa barachuu eegalan. Boodarra barnoota kanaan gahoomanii galma Odaa Dhiibuu magaalaa Leemman kan ganda malkaa Leemmanitti argamu hundeessan. Sochiisaa 2012 naannoo Hagayyaa Adoolessa kana keessa eegaleetiin onkololeessa 11 irraa kaasee Odaan Dhiibuu baname galma haaraa saaqannee jechuudha. Yeroo sanitti galma Odaa Dhiibuu jedhama. Galma Odaa Dhiibuu saaqnee galma san keessatti barnoonni amantii waaqeffannaadhaa kennamaa ture. Namoonni barnoota nuyi barannee jireenya silaa nuyi jiraannu kanarraa ilaaluudhaan miseensillee gara galma saniitti kan dhufaa ture. Miseensota galma amantii waaqeffannaa Odaa Dhiibuu kana keessaa namoonni 7 galmi Odaa Dhiibuu fageenya isaanirraa waan qabuuf bu'aa barnoota kanaa hawaasa keessa jiraatan biraan gahuuf ammoo onnatanii sochii galma haaraa hundeessuus eegalan. Galma Adaadiidha, galma Dirree Waatoo, galma Malkaa Harbuu, galma Gaara Bokkuu akkasumallee galma Dirree Kusaayee dabalatee galmoonni erga galmi Odaa Dhiibuu
silaa sagantaa gaggeeffatuudha eegalee as galmoonni kun horamaniiti dhaloonni waan ofii barachuutti kan jiru. Sochii hedduu gochaa turre galmi Tulluu Ilaala Leemman kun illee banamee jechuudha. Osoo silaa galmi kun hin hundaa'in dura karaa galma odaa dhiibuu turre jechuudha. Miseensota galma amantii waaqeffannaa odaa dhiibuu turanirraa gara qooduudhaan warri naannoon jireenya isaanii toora kana dhiyoo ta'e gamanatti hafuudhaan galma kana magaalaa kanatti banne. Kallattii masilaa galmi tokko itti hundaa'uu danda'uun galmi kun hundeeffamee jechuudha. Bulchiisa magaalaa Leemman ganda Kasootti galmi Tulluu Ilaala Leemman baname gaafa san koonyaa amantii waaqeffannaa Sooddoo Daaccii jala kan jiru jechuudha galmi kuni. Haa ta'u malee rakkoo guddaan galma sagantaa keessatti geggeeffatan kana argachuu dhabuudha. Magaalaa kana keessatti mana kiraa argannee sagantaa keenya keessatti geggeeffachuun baay'ee rakkoo hamaa ture. Yoo waaqeffannaadhaaf iddoo sagantaatiif jenne nutti kireessan turre. Haga silaa mana kiraallee akka nama dhuunfarraallee hin kireeffamne taasifamuutti geenye. Egaan horiin kanuma ati silmii irraa fuutu ofirraa sidhiita akkuma jedhamu dhaloota kanas kanumatu mudate. Rakkoon jedhan beektaa rakkoon dhagaarra nama jabeessiteeti sadoon immoo dhadhaarra nama laaffiftii jedha. Guma deemnu yoo sagantaan kun keessan ta'e jechaati dhaloota darbe sanitti illee lafa kanatti illee himachaa deemna. Tajaajila galmaatiifis mana kiraa dhaban. Yeroo galmi hundaa'u jiru mana kiraarree dhabnee silaa bakka hedduu nama hedduu gaggaafachaa turreeti. Dararrii hedduu keessa darbeen galmi kun haga har'a jiruu kana ga'ee jechuudha. Turtii yeroo dheeraa boodam galmi Tulluu Ilaala Leemman magaalaa Leemman ganda Kasootti waxabajjii 23 bara 2022 hundeeffame. Tajaajila amantii waaqeffannaas qixa sirriidhaan kennuu eegale. Miseensonni haaraanis baay'inaan horatamuu eegalan. Walhoraa har'a miseensa hedduu kan qabudha jechuudha. Adaduma miseensonni galmichaa baay'achaa dhufaniin rakkoo guddaan mudate. Innis manni kireeffatan kun irratti gurgurame. Abbaan manicha bites hatattamaan akka keessaa bahan gaafate. Abbaan qabeenyaa sun mana san waan gurgurateef abbaan qabeenyaa biraa ta'ee gaafa mana galmaa qabame san keessaa nuu bahaa jedhamaa ture jira. Miseensonni galmichaas akkuma duraa mana kiraa barbaaduuf dirqaman. Turtii guyyoota muraasa boodas iddoo itti sagantaa gaggeeffatan kireeffachuun sagantaa itti fufan. Ammas manni tajaajila galmaatiif kireeffatan kun xiqqaachuudhaan baay'ina miseensotaatiin wal simuu dide. Mana agartee nama sagantaa keessatti gaggeeffachuuf himati mana namaatii lamaatiin hin taane keessatti gaggeeffachaa turre jechuudha. Keessattuu haadholii fi daa'imman bakka teessumaa dhabuun hiree barnoota warra abbaa Oromoo barachuu hanqatan. Dhiphina hedduutu ture jechuudha. Daa'imman wajjiniinaati daa'ima rakkachuun. Barnoota amantii waaqeffannaa waliin gahuufis rakkisaa ta'e. Barnoota illee sagantaa akka teenyeetti gaggeeffataadhaa turre mijataadhaan turre jechuudha. Rakkoo kanaafis fureelee fi miseensonni galmichaa gadi taa'anii mari'achuu eegalan. Furmaata isaas itti wal gaafatan. Rakkoolee san keessa turuudhaan furmaanni maalii jedhee wal gaafate miseensonni galmichaa koreeleen sadarkaan jiru wal gaafate furmaanni keenya maali namni wal horaa deema sagantaan bal'achaa deemti jedhee irratti wal gaafachuudhaan. Yaadonni garagaraas ni kennaman. Yaadonni kennamanis takkaa mana kiraa kanarra bal'atu kireeffachuu yookaan bitannee ijaarranna yaadni jedhu ka'eem. Dhumarrattis yaada bitannee ijaarrachuu qabna jedhu irratti walii galame. Yaadni dura ture galmi Tulluu Ilaala Leemman lafa bitachuudha fi galma dhuunfaa horachuudha yaadni waan tureef yaadni sun gajjabeeffamuudhaan akka koonyatitti illee deeggarsi barbaachisaa ta'e sadarkaa galmoota koonyaa jiraniitiin irratti ta'uudhaan lafti silaa amma irratti argamu kun kan bitame jechuudha. Nuti uummata Oromoo bal'aa kana waan taaneef kan irra jirrullee dachiin silaa kan uummata Oromoo waan ta'eef bakka galma itti ijaarrannu bitachuu qabnaa jechuudhaan waan qabnu gurgurannee kan jibicha qabu jibicha gurguratee kan midhaan silaa qabullee midhaan qabu gurgurateeti miseensa keenya waliin ta'uudhaan lafa bitatee jechuudha kan mataasaadha. Madda baajata isaas miseensota isaa taasifachuun bitootessa 22 bara 2025 lafa tajaajila galmaaf oolu kaaree 350 kan ta'u bitate. Erga bitatee booda hoo dallaa isaas dalleessee ogeeyyiin ijaarsaas waamamuun hojiin eegale. Dallaallee itti ijaaretti lafa san ogeessota galma keessaa argannee jira galmootuma qabnu keessaa dhaloonnis humna maallaqaa fi ogummaa qabu hundaan itti hirmaate. Kamboranaa ilmaan baarentuu itti tokko Oromoo martu waaligaa. Namni kamiyyuu dandeettii qabu. Kan ogummaa qabu ogummaa isaatiin. Humna qabuun. Maallaqa qabu maallaqa isaatiin. Beekumsa qabuun. Kan meeshaa dheedhillee yookiin
waan ijaarsa waan kanaatiif barbaachisu. Galma kana keessatti gaa waaqeffataan alatti namni muka tokko bismaara tokko nu jallise hin jiru. Humna qindaa kana qindeessine galma kana ijaarree. Ijaarsi kun mana fincaanii balbala 5 qabu, kutaa dhiqannaa tokko, waajjira koonyaa amantii waaqeffannaa Qarsaa fi galma guddicha kan hammateedha. Seenaan tantee garaana nyaatti Oromoo kan durii suni. Mana amma kana gahumatiiti mana agartee goojoo walitti qabatanii keessa buluuf ijaarrachuudhaaf amma nama harkisu hin beekamaa. Mana fincaanii qotee waajjira koonyaa kanallee ijaare galma guddaa kana. Walumaa galatti bittaa lafaatii hanga xumura ijaarsaatti baatii 3 keessatti xumuramee tajaajila amantii waaqeffannaa kennuu eegalee. Baatii 3 keessatti yookiin kurmaana tokko keessatti dhaloonni keenya barnoota barate sanitti dhimma bahuudhanii soddoma uumaa abbaa keenyatti fayyadamneeti akkasii silaa ijaarratanii umuranii jechuudha galmi tulluu ilaalalemman. Jaarmiyaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaatti ijaaramnee waan jirruuf jalqabumaayyuu galma ijaaruudhaaf waan hundoofneef galmi galman ijaarre galmaayyuu waan hin jedhamneef galmootuma dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaatitu wal ta'uudhaan galma warra abbaa Oromoo kana ijaarree jechuudha. Maqaa galmaas galma tulluu ilaala leemman jedhamaa kan ture gara galma leemmanitti jijjiirrate. Sagantaan waaqeffannaa amantii duudhaa uummata Oromoo kan uummata gurraacha Afrikaa irraa maddite yommuu taatu ilaalcha dhala namaa kamiyyuu dhugaa fi haqaan tajaajiluu barnoota galma keessaa kan qabdudha. Barnoonni warra abbaa Oromoodha. Miseensa galma keenya keessatti dhala namaatiif jiruu fi jireenya isaa haalaan akka gaggeeffatuu fi barataa turree jechuudha. Of ta'uu tan ammoo kan nu barsiise Dagalee Abdiisaati jechuudha. Barnoota warra abbaa Oromoodhaa nu barsiisee jechuudha. Dalagadhu kan jedhu. Amma ijaarsi hunduu xumurameera. Dhaloonnis tattaaffii jabduu booda abbaa galmaa ta'eera. Baduun seenaangee dachee Oromiyaa baduun seenaangee guddisaati jira ana biyya faankee. Miseensota yookiin galmoota dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa hundaaf jechuudha. Bakka jirutti galma akka ijaarratu hin jedhaa jechuudha. Kabajamuu eegallee jechaadha. Guyyaa silaa galmi kun ijaaramirraa galma ijaarrachuun keenya rakkoo kana nurraa furee har'a galma bal'aa ijaarrannee dhaloota keenya asitti tajaajilamuu barbaadellee tajaajila godhuudhaaf qophiidha. Qophii eebba galmaatiifis haalota barbaachisoo waan jessuu eegalee dhalootaafis waamicha taasisee. Kan Booranaa ilmaan baarentuu itti tokko Oromoo martu. Baddaa qaari'anii badda daree keessa qaxxaamuranii riqicha laga Awaash ce'uun uumama bareedaa uuman tolchee faayee daawwachaa gara magaalaa Leemmanitti gammachuu fi si'aa hamileetiin qajeelan imala karaa nagaa deemanii galma Leemman gahan nagaas wal gaafachaa baga nagaan dhuftan baga nagaan nu eegdan waliin jedhan. Hirmaattonni eebba galmichaa ijoollee, shamarran, dardarran, haawwanii fi abboota akkasumas hooggantoota caasaa dhaabbatichaa gulantaa galmaa hanga dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaatti eebba galma Leemmaniif adoolessa 26/2025 wal gahan. Nagaan bultanii baga nagaan bulle. Egaa kan argamnu galma Leemmanitti jechuudha. Galma kana eebbisuu irratti kan argamnu waan ta'eefi sagantaanis eebbaan eegalee. Manguddoonni eebbaa garana baanii sagantaa keenya nu jalqabanii Baacaa Taayyatii fi Daadhii Badhaasoo garana dhufaniiti sagantaa eebbaan nu bananii jechuudha. Kan nagaan bulle nagaan nu haa oolchu. Famaan gargar nu haa oolchu. Irraa gora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Sonee nuuf haa roobu. Rooba lafaan nu haa ga'u. Nagaa biyyaan nu haa ga'u. Biyya teenya irratti nu haa itichu. Itittuun furugne nu haa baasu. Gugguufaa keellee hamaa qabu. Qalbisaa qalbii hamaa qabu. Yaadaa yaadni isaa hamaa qabu. Deemaa deemsaa hamaa qabu. Gugguufaa keellee hamaa qabu. Akka dhaloota kanaafuu hin taane haa qabu. Harka micciiraa qabu. Afa jijjiiraa qabu. Qabee biyyaa baasu. Dhaloota alaa galmatti haa yaasu. Hangalmaa wal jalaa haa yaasu. Kadhataan nama taayisaa waaqa. Gadaa bul. Jekkarsi ni jekkarameem. Sifuun akkuma mullee aleemiyoo. Sifuun akkuma mullee aleemiyoo. Ammaree soree waaqa maatee tolee aleemiyoo. Sifuun akkuma mullee aleemiyoo. Waddeessi jirma boona keenyi ilmaa aleemiyoo. Sifuun akkuma mullee aleemiyoo. Hotuun faananii waaqa waan jaalanii aleemiyoo. Ulee kala yoo jeekaa yoo sidduugaa beekaa aleemiyoo.
Adana dibe waqdara no ise alemiyo Ari ani kavani de sanjalambani alemiyo Situ na uwe ano sinanu ame alemiyo Bule bulte yo anjira kanundanira wadaro dera bonaga era kanundanira wade sijirma bonage nyilma kanundanira akarimu tarajira domisikarajira kanundanira ayo nama tolumbo ada fabarajira kanundanira jira jirtao sagantaan wal baruutis ni taasifame barnoonnis itti fufuun wal duraa duubaan koreelee dhaabbatichaan barsiifame waan uummanni Oromoo qabnu waan jireenya uummata Oromoo diigu waan dhibee fi abaarsa namatti fidu waan ta'eef akka waan kanarraa dhaabbatu nama dabalataniituma gorsanii jechuudha. Sirbuu jechuun waan nama balleessitu waan dhaloota namaa aradda baddee nama gootu waan ta'eef egaa uummanni Oromoodhaa ni eeggataa jechuudha. Qabxii 14ffaan saglan abaarsaa jedha. Abaarsi maali? Abaarsa jechuun waan sanyii namaa kana balleessu, waan milkii nama dhoowwutu abaarsaa jechaadha. Saglan abaarsaa gaafa nugaa dachii fi samii, haaduu fi haada, hiddii fi hidda, waangoo fi waraabessa, leencaa jechaadha saglaffaan. Haati kaa oon dhugumaan gadaamessa iyyatti baadhiraadhe gaafatteeni abaarsaa jechaadha. Bakka abbaan ofii jedhe san ooluu diduutu abaarsa namatti fidaa jechaadha. Kanaaf hoo dhugumaan guddate kiyya ta'eeraate jennaan abaarsaa jechaadha. Waan abaarsaa hirraa namne. Sagantaa barnootaa boodas ergaan caasaa dhaabbatichaatiin darbeen ergaa hawaasa magaalaa Leemmaniif hin dhaamu barbaadaa jechuudha. Egaa dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaadha. Dhaabbata amantiiti. Amantii jechuun akka warra biraatitti waan waaqaa qofa waan ta'e laalamuuf hiika amantiidhaa qixa sirrii ta'e waan hin hubanneef yoo tokko tokko galma keenyas haa ta'uti waaqeffattoota irratti ilaalcha gaariin ni dhabama jechuudha. Haa ta'uti amantii jechuun ilaalcha akkaataa ilmi abbaa waliin itti jiraatu, akkaataa ilmi haadha wajjin itti jiraatu, akkaataa obboleessa wajjin itti jiraatu, akkaataa obboleessi obboleettii wajjin itti jiraatu, akkaataa haati warraa fi abbaa warraa itti jiraatu barsiisaa jechuudha galmi warra abbaa Oromoodha. Hiika amantii bifa kanaan bifa gabaabaa ta'een lafa kaahaa jechuudha. Kanaaf dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaallee dhaabbata beekumsaa fi qaroomina Oromoodhaa san deebisuudhaan deemu, dhaabbata eenyummaa Oromoodhaa deebisee ijaaru, dhaabbata ayyaantummaa warra abbaa Oromoodhaa san lafa kanarratti deebisee dhaloonni yookiin hawaasni Oromoodhaa kun of ta'ee wal ta'ee akka jiraatuuf dhaabbata hojjetudha jechuudha. Kanaaf hawaasni fi qaamoleen garaagaraa kana hubachuu qabaa jechuudha. Galmoonni keenya immoo dhaamsin dhaamuu barbaadu bakka jirtanitti galma warra abbaa Oromoo akka jabeessitaniit hojjabaattan akkuma kanan isinii dhaamaa horaa bulaa galatoomaan isiniin jedha. Gaggeessitootni caasaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa sagantaa kana irratti argamanis yaada kennan. Eebba galma Leemmanii jechuudha guyyaan irraa kan ka'e kanaaf asitti argamne jechuudha. Eebba galmaatiif asitti ol geenye jechuudha. Eebba galmaa kana immoo dhaloonni kaabaa kibbaa baadiyyaa barnoota baratetanii of ta'ee wal ta'ee galma kanaa kana ijaarrachuu isaa gammachuudhaan. Guyyaa irraa kana galma ilaala Leemman ijaaramee xumuramee sadarkaa kanarra kan ga'e kana eebbisuudhaaf dhaloota silaa baadiyyaa kaabaa kibbaa wal ga'e kanaan galma kana eebbisuudhaaf asitti wal geenye. Amma waaqeffataan barnoonni keenya hawaasa naannoo jirtu wajjiniin akka ati walitti dhiyaattee hawaasummaa jiru nagaa qabu waliin jiraattu barnoota nama barsiisu waan ta'eef nama amantiidhaan ilaalcha inni qabuun osoo hin qoodini hawaasatu eebba kanarratti argame barnoota ofii isaatiin akkaataa inni itti wal keessummeessee wajjiin sagantaa kanarratti hirmaates ta'ee hawaasa wajjiin ta'e kuni barnoota barate hojiitti hiikuu isaa irraa hubanne jechuudha. Dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa hoggaa jennu jaarmiyaa uummanni Oromoodhaa kaleecha qabu san ta'uu beekne dhaabbata kana jala hiriirre barnoota dhaabbata kanaatiin qajeelfama dambii dhaabbata kanaatiin socho'aa galaa hin jira. Ijaarsi galma Leemman wanni
inni namatti mul'isu hawaasni kun of ta'ee wal taanan waan kamuu akka hojjechuu danda'u namatti mul'isaa jechuudha. Kanaaf hoggaa of taanee wal taane waan Oromoon dhabe san guutuu argachuu akka dandeenyu namatti mul'isaa jechuudha. Waan keessatti jirtan itti jabaadhaa jedhaan jechuudha. Karaan silaa jireenya uummata Oromooti irratti uummanni Oromoo maal qaba jennee hojjechaan inni sunoo akka kamittiin dhufa kallattii kamiin dhufa kan jedhu galma kanaan nu barsiise waan ta'eef waan qabnu kamuu akka agarsiisan keessatti uummanni Oromoo kaleessa horii takka irraa nyaatee dhuga maal kan jedhu san keessatti galma kanatu guyyaa sagantaa kanaa waliin nyaatee waliin dhuge waan ta'eef isuma sanitti jabaachuudha jedha. Hawaasa magaalaa kanaatis ta'ee naannoo kana jiraataniif dhaamsiin dhaamu ilmaan isaanii gara galmaa kana akka ergatan barnoota kana akka baratan dabalataan immoo ilaalchota armaan dura magaalaa kana keessattuu karaa waaqeffannaati dhiibbaaleen garaagaraa akka waan sagantaa Oromoo waan hin jirre biyya kanatti fuunee tokko ilaalame sun itti dhiyaatanii gara galmaatitti dhufanii dhugaa galma kana jiru akka hubatan halaala irraa akka malle maqaan malle galma kana akka hin kennine kan jedhu. Bakka kaleessa turreerraa osoo hin taane bakka har'a jirurraa madaalliin keenya kaleessa akkasitti namni tokko nama sadii walitti dhufne jecha osoo hin taane namni guddachaatii deemu yeroo isaa qaba waan ta'eef galmallee ijaaruu hin eegalle malee waan hin xumurreef jalqaba kun kan jalqabaati akka jalqabne kanatti humna dabalannee kallattii jiru hunda kamiiniyyuu dhaloonni keenya waan walii godhuudhaan jabaannee haa ijaarannu. Galma Arbaa Oromoo gaagaan kaayyoo fi silaawaan irraa diigama san guutuu argachuudha waan ta'eef galma gahiinsa san hiikaa galmaa sana beekanii beekumsa galma keessa baratanii wajjinillee haa ta'u ofiifillee ittiin jiraachuun barbaachisaadha. Dhaloonni waansa hojjetee akkasitti milkiidhaan namu waan qabuun humna qabu beekumsa qabu walitti dhufe hojii bareedaa kana hojjete wanni kanaa ol nama gammachiisu hin jiru jechuudha. Akka dhaloota tokkootitti dhaloonni keenya jalqabarraa kaasee hojii kana aga as hojjechaa turretti tumsi dhaloonni keenya walii taasisaa ture har'a guyyaa kana arguun milkii waan hojjechaa turre san arguun hedduu nu gammachiisa jechuudha. Egaan uummanni Oromoo hawaasummaa dhalootummaaf qabam kanuma irraa ka'uun hawaasni amantii biroo hordofanis eebba kana irratti hirmaatan gammachuu qabanis ibsatan. Andeeyyoo Baatiin jedhama magaalaa Leemman ganda Kasooti. Ani lammii Baalchatan jedhama gandi kiyya Irrifata. Anan dhufes asuma ganda Kasooti magaaluma kana. Aadaa keenya kan kaleessa abbootii keenya kanarra dhufee amma abbaan ta'e akka abbaa biyyaati abbaan ta'e amantaa kana nuun jedhu kanaa miti Oromoon kaleessuma waaqeffataadha. Oromoon aadaan kan isaa oduu jiru kan namaatitti buluun maal ta'eef kan kun isaa echa dhaqeeti. Ani akkaataa kana ulaalu akka dhugaa tokkotti na gammade amantiin kun akka beeknutti nu sarara lafa bulleera ijoolleen dhala boruutiif illee amantii nu jalaa badeetu nu deebi'een jira. Kanaaf isaa fi seenaan kun ani akka kiyyatti wanna haaraa amma Oromoon lammataa deebi'ee arate waan jiru kana of keessaa qaba. Amma kun ajaa'iba kun kanatti kun ijaaramee manni kun akkanatti ijaaramee humna nama kanaatiin akkanatti ijaaramee akkanatti ilaalamuun kun kan nama gammachiisa. Oromoon kaleessas waaqeffataadha. Kalee jammaree eessa abaabilee akaakilee keenya jammaree waaqeffataadha. Kanammoo kan ofii waan ta'eef ofitti hammata uummanni. Kanaaf kun ifatti jira kan isaati waan ta'eef kan namaatii mootii ofirraa hangafa'u dhiibuu hin danda'u waan ta'eef kan ofii ofitti qabaa jechuu barbaade. Akkaataa Oromoon kaleecha seenaa Oromoo saniin itti deemee hacuucama jalaa beeta'u akkaataa Oromootiin ittiin jiraachuu qaba jedhee ta'e. Akka laafne akka jajjabaatu daa'ima xiqqoo amma kanuu akka daa'ima kanuu jinteenyu kana isaan daandii qabsiisanii isinirraa akka dabaree ijoollee fudhattee akka siqtu amantaan kun akka duubatti hin deebine jajjabaadhaan jedha. Kanaafuu amantii nu jala badeetti nu deebi'ee itti jajjabaattanii itti cichitanii akka amantii kana jajjabeessanii ijoollee jalaattis xiqqaas barsiistan hawwii gaarii isinii qaban jedha. Kan booranaa ilmaan baarentuu itti tokko Oromoo martu. Dargaggoonni fi shamarranis sirbaan saganticha dabaala. Seera uuman jiraatanii. Seera uuman jiraatanii. Yaa saba koo deebitee yaadanii. Seeroon itti tuuf damma nyaatanii. Yaa Oromoo deebitee yaadanii. Seeroon heera uuman jiraatanii. Kaabaa kibbaan deebitee yaadanii keessa yeroon itti tuuf damma nyaatanii yaa saba koo deebitee yaadanii keessa yeroon heera uuman jiraatanii yaa saba koo deebitee yaadanii keessa yeroon of ta'uudhaan jiraatanii kaabaan kibbaan deebitee yaadanii keessa yeroon of ta'uudhaan jiraatanii Booranarraan deebitee yaadanii keessa yeroon heera uuman jiraatanii
yaa saba koo deebitee yaadanii keessa yeroo ni tittuuf damma nyaatanii tolee keessa yeroo innarraan deebitee yaadanii keessa taphaatu jabeeffata yaadanii burraayurraan deebitee yaadanii keessa taphaatu jabeeffata yaadanii yaa Oromoo deebitee yaadanii keessa taphaatu jabeeffata yaadanii Sagantaan eebba galmaas milkiin goolabame. Hirmaattonni sagantichaas gara irraa dhufanitti waluma duraa duubaan qajeelan.